kenna ya hunduma dandees humna keetiin ammas akka bara duriitti akka bara dhalootaa akka bara duriitti akka bara dhalootaa. Si'imitire jawicha kan waraane si'imitire Yesus abbaamocha ammas barbaanne hiikaa guddicha ammas barbaanne hiikaa guddicha. Ammas kunoo dhufnee jirra gabbine nutti araaram yaa uumaa gabbine fuula kan kee barbaanna hundumaa keenyatu si yaake dhugumaa osatii nuun jettu dhugaa baatota nutumoo siidifnee waaqolii tolchannee beekumsaas ogummaas kan kee irraa uffannee ammamoo nuuf gaalee nuuf gaalee hundinuu si duraa wanti dhokatu jiru ammamoo naaf galee hundinuu si duraa wanti dhokatu jiru ammamoo naaf galee hundinuu si duraa wanti dhokatu jiru dhugumaan natu si yaake gooftaa naafnisii naatti araaram yaa oolchaa dhugumaan natu si yaake mootii naafnisii naatti araaram Yesuus ammamoo naaf galee hundinuu si duraa wanti dhokatu jiru ammamoo naaf galee hundinuu si duraa wanti dhokatu jiru dhugumaan natu si yaake gooftaa
ishee naattaraaram yaa oolchaa dhugumaa natu si yaake mootii naaf ishee naattaraaram Yesuusati amma moonuuf galee hundinuu si duraa wanti dhokatu hin jiru amma moonuuf galee hundinuu si duraa wanti dhokatu hin jiru dhugumaa nutu si yaake Gooftaa nuttararam yaa oolchaa dhugumaa nutu si yaake mootii nuttararam Yesuusati amma moonuuf galee hundinuu si duraa wanti dhokatu hin jiru amma moonuuf galee hundinuu si duraa wanti dhokatu hin jiru dhugumaa nutu si yaake Gooftaa nuttararam yaa oolchaa dhugumaa nutu si yaake mootii nuttararam Yesuusati gaabbiin hojii kennaa hundaa gaabbiin ammas kunoo dhufnee jirra gaabbiin nuttararam yaa uumaa gaabbiin fuula kan kee barbaanna hundumaa keenyatu si yaake hordoftoota furtuu dhugaa bakka jirtan hundumaatti nagaan isiniif haa ta'u. Deebinee wal arguu keenyaaf Waaqayyoon guddaa galateeffannaa. Hundumti keenya akka beeknu furtuun dhugaa yeroo adda addaatti sagantaa adda addaatiin dhaggeeffattoota keenyaaf hordoftoota keenyaaf waan dubbii dhugaa, dubbii jireenyaa, dubbii fayyinaa isiniin ga'aa turreerra. Har'as immoo furtuun dhugaa sagantaa kan biraa fudhannee dhiyaanneerra. Kanaaf bakka jirtan hundumaatti nagaan isiniif haa ta'u jecha sagantaa keenyaa utuu hin jalqabin kadhannaa gabaabaa godhannaa. Bakka jirtan hundumaatti hundumti keenya mataa gadi qabannee Waaqayyoon hin kadhanna. Si galateeffannaa yaa Waaqayyoo, galanni siif haa ta'u waan nu goote hundumaatiif. Nagaa nuu laattee, fayyaa nuu kennitee, jireenya nuu kennitee, innaa kanaa waan nu geesseef si galateeffannaa Gooftaa. Ammas kottu iddoo kanatti argami, sagantaa keenya eebbisi, ati nu geggeessi. Yeroo gabaabduu qabaannu kanatti yaa Waaqayyo Gooftaa eebba keetiin nu guuti. Maqaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin si kadhannaa nuuf kadhatamii. Ameen. Guyyaa har'aa dubbii Waaqayyoo walii wajjin ilaalla. Kormi dubbii isaatii yookiis immoo aristiin dubbii keenya har'aa nama kadhannaa beeku yookiis immoo nama waan kadhatu addaan baasee beeku kan jedhu ilaalla. Kun immoo Maarqos boqonnaa 10 lakkoofsa 46 amma 52 isa jiru walii wajjin ilaalla. Sana booddee yeroo gabaabaa fudhannee kana keessatti waan argine ergaa tokko tokko keenyaaf barbaachisaa ta'e walii wajjin ilaalla. Akkana jedha. Ergasii isaan Yerikoo dhufan yeroo Yesuus bartoota isaatii fi tuuta
sonaan baay'ee wajjin yerkoodha ba'ee adeemuuf jedhetti Pharximoos ilmi Xiimawos namichi jaamaan tokko karaa bira taa'ee hin kadhata ture. Yesuus nama biyya Naazreet ta'uusaa yommuu dhaga'e iyyee Yesuus ilma Daawit na maari jedhe. Namoonni baay'een calluma jechisiisuudhaaf isa ifatan, inni garuu ittuma caalchisee iyyee ilma Daawit na maari jedhe. Yesuus yommus dhaabatee waamaa jedhe. Isaan immoo namicha jaamaa sana waamanii jabaadhu ka'i si waamaa jedhaniini. Kanaaf inni wayyaasaa ofirraa darbatee utaalee ka'ee gara Yesuus dhufe. Yesuusis maal akka siif godhu barbaaddaa jedhe. Namichi inni jaamaan immoo deebisee agartuu koo akkan anaaf deebiftu yaa barsiisa jedheeni. Yesuus immoo karaa kee dhaqi, amantiin kee si fayyiseera jedhe. Achumaanis agartuunsaa deebi'ee fi karaattis isa duukaa bu'ee kan jedhudha. Kuni seenaa macaafa qulqulluu keessaa seenaa baay'ee jireenya namaa tuqu akka inni ta'e ilaalla. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ardii kana irra yommuu ture hojii gurguddaa hojjetaa ture. Keessumaatii hojii namoota fayyisuu, warra dadhaban, warra okkolan, warra gurri isaanii hin dhageenye, warra iji isaanii hin argine kana akka inni fayyisaa ture beekamaadha. Innaan kun innaa yeroo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroonsaa yeroo du'uuf inni qophaa'aa jirudha. Yesuus yeroonsaa akka gabaabbate ilaalaa jira. Namoonni warri Kiristoosin dabarsanii kennuudhaaf jedhan qophii adda addaa godhanii Yesuusin balleessuudhaaf yookiis immoo akka inni du'uuf murtee adda addaa qopheessaa akka isaan turan yeroo akkanaa kana keessa akka inni ture in ilaalla. Yeroo kana gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara Yerusaalemitti deemaa ture. Karaa gara Yerusaalem dhaquudhaaf immoo Yerikoo keessa darbuutu sarara ture. Yerikoon magaalaa baay'ee ho'ituu keessumaati yeroo Faasikaa jalaa namoonni iddoo adda addaati biyya sana kan dhufan Yerikoo keessa buufatanii darbuu. Kanaaf Yerikoon yeroo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara Yerusaalemitti darbuudhaaf karaa deemaa jiru yeroon sun yeroo baay'ee ho'aa ture. Namoonni bakka adda addaati inni kaan Yerusaalemiin dhufanii Faasikaa warra Yihuudootaa wajjin waaqessuudhaaf yookiis immoo ayyaaneffachuudhaaf gara sana yeroo dhufan namoonni adda addaa gooftaa Yesuus Kiristoos dinqii inni gurguraa tureef waa'ee Zakiyoos odeeffamaa ture, waa'ee inni Alaazaariin du'aa kaase odeeffamaa ture. Kanaaf Yesuus karaa sana deema jennaan namoonni baay'een yeroo isaan isa duukaa bu'aa turan akka inni ta'eeti ilaalla. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Yerikoo keessa darbee Yerusaalem utuu dhaqu achi taa'ee kan kadhatu nama tokkotu ture. Namni kun Pharximoos jedhama. Pharximoos nama agartuu hin qabne ture. Nama iji isaa jaamaa, nama dukkana keessa jiraatu, nama naannoon isaa maal akka inni ta'e hin beekne, nama fuula namaa ilaalee namni kun hin gammadaa fi hin gammaduu isaa addaan baasee beekuu hin dandeenye. Nama naannoon isaa isa Waaqayyo uume uumama adda addaa kana ilaalee itti gammaduu hin dandeenye nama akkanaa ture. Kanaaf kan inni gochuu danda'u yoo jiraate karaarra taa'ee nama kadhachuudha. Nama kadhatee waan namni isaaf kennurraa jireenya isaa kan itti fufuu akka inni turetti nu hubachiisa. Pharximoos jaamaadhaa, qaroon qabu,
arguu hin danda'u. Ganama namatu fuudhee dhaqee karaa bira isa kaa'aa. Guyyaa galgala immoo munni fixee jedhu namatu achi isa kaasee gara manaatti isa geessaa. Nama akkanattiin jiraatudha. Namni kun yeroo hundumaa karaa bira taa'ee hin kadhata ture. Guyyaa kana garuu guyyaa addaatu isa mudate. Guyyaa kana guyyaa namoonni baay'een Kiristoosin duukaa bu'an, warri Kiristoosin ajjaban yookiis immoo Kiristoosin naannoo Kiristoosii wajjin karaa sana deeman tuuta jedha macaafni qulqulluun. Tuuta namootaa lakkoofsi isaanii hammana kan hin jedhamne iddoo adda addaatii kan dhufan keessummoonni adda addaa biyya Giriikii dhufanii Faasikaa warra Yihuudootaa wajjin kabajachuudhaaf warri dhufan naannoo sanatti argamu. Isaan kun Yesuusinis arguu hin barbaadu turan. Akkuma Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 21 irratti ilaallutti Yesuusin arguu kan barbaadan illee turaniiru. Namoota akkanaatu ture. Namoonni kun garii warra Fariisotaa warra Yesuusin dabarsanii kennan, garii immoo warra dinqii gooftaa Yesuus Kiristoos godhu kana ilaalanii itti gammadan, garii immoo warra dhuguma amantiidhaan Yesuusin barbaadan, warri kaan immoo bartoota isaa yookiis darassoota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Tuuta akkanaa kana keessa ture egaa. Namni kun hin ta'a hin kadhata. Namni inni kaan wacaa sagalee gurguddaa dhageessisaa kotteen namootaa iddoo adda addaa itti dhaga'amaa yommuu inni dhufu namni kun lakkii hin narraa isa durii miti. Namni kaleessas dheengaddas karaa kanarra deemaniiru. Tuuti baay'eenis karaa kanarra darbaniiru. Garuu hin narraa qobaadha. Hin narraa adda. Kanaaf maaltu deemaa jira? Maal inni ta'aa jiru jedheetti namoota naannoo isaa jiran immoo gaafatu. Yesuus nama Naazireetitu karaa kanarra darbaa jira jedhan. Wadha Yesuus nama Naazireet karaa kanarra darbaa jira. Kanaaf tuuta baay'ee wajjin dhufaa jira jedhanii yommuu itti himanii yeroo kanatti Phaarximoos waan gochuun isarra turetti addaan baafate jechuudha. Phaarximoosii fi kuni carraa guddaa ture. Carraa lama qaba. Carraa lamaan kana keessaa kan inni itti dhimma ba'u yookiis immoo isa kamtu anaaf baay'ee barbaachisaadha jedhee itti yaaduu qaba ture. Phaarximoos yeroon kun yeroo namoonni baay'een karaa sanarra darban, yeroo namooti baay'een korojoo isaa keessaa saantima yookiin birrii yookiin qabeenyaa adda addaa keessa buusanii fi darban, yeroo inni itti qabeenyaa isaa guddifatu yookiin yeroo inni itti waan kadhatu kana caalaatti yeroo biraarra guyyaan argatu ture. Kun isa hin dhibne garuu Phaarximoosiin kan isa dhibe yoo jiraate waa'ee qaroo isaatiiti. Yesuus nama Naazireet, waa'ee Yesuus nama Naazireet kana dhagayeera. Yesuus nama Naazireet kun warra dhukkubsattoota akka fayyisu, warra qaroo hin qabne akka fayyisu, warra duudaa gurra isaanii akka banu kanaan duras dhagayeera. Hoduu nama kanaa dhaggeeffateera. Kanaaf amantiidhaan nama kana argeera. Garuu carraan akkanaa kun akka isa mudatu hin beeku ture. Garuu har'a carraa kanaatu isa mudate. Yesuus isaa wajjin beellama yoo qabaachuudhaa baate iyyuu onnee isaa wajjin beellama akka qabu agarsiisa. Karaa kana yommuu darbu Yesuus kana itti dhimma ba'uun narra jira jedhe. Firoota koo Waaqayyoo hiree adda addaa nuu kenneera. Hiree inni nuu kennetti itti dhimma ba'aa jirra moo itti dhimma ba'aa hin jiru jechuun gaaffii tokko tokkoon keenya irra deebisuu nurra jiru. Hiree tokkitti argate kanatti dhimma ba'uu barbaade. Hiree inni tokkitti argate kun Yesuus namni Naazireet kun namni warra qaroo hin qabne warra jaamaa inni fayyisaa ture kun inni warra dhukkubsataa fayyisaa ture kun inni warra gurri isaa hin duude fayyisaa ture kun har'a karaa kanarra darba lammata deebi'ee argachuu hin danda'u. Carraan kun lammata deebi'ee hin dhufu. Hireen kun deebi'ee hin dhufu. Kanaaf Phaarximoos kanatti dhimma ba'uutu isarra jira. Kana booddee yeroo hin fudhanne nama kana arguu barbaade. Gooftaa Yesuus Kiristoos hin dhufe namoonni tuuti baay'een duukaa turani. Yeroo kanatti jedha macaafni qulqulluun akkuma hundumti keenya ilaalle sagalee isaa ol fudhatee iyye jedhe. Phaarximoos sagalee isaa ol fudhatee iyye.
yommuu iyyemmoo Yesuus nama Naazreet ilma Daawit namaari jedhe. Horii naa kennin jedhe. Qabeenyaan barbaadaati qabeenyaa itti naa dabali kunoo ani nama qaroo hin qabne nama hojii argachuu hin dandeenye kunoo hojiin koo asuma taa'uudha waan ta'eef ammani qabeenyaa barbaada horiin barbaada horii naa kennin jedhe. Yookiin immoo namoota tuuta si wajjin jiru kanatti itti naa himi horii naaf kennanii kunoo ani haalaan keessa jiru kanaan argita itti naa himi jedhe. Garuu kan inni gaafate waa'ee qaroo waa'ee arguun barbaada jedhe. Amantoota Waaqayyoo ardii kanarra kan jiraannu namoonni hundumti keenya sagantaa kana kan hordofnu hundumti keenya mee deebinee of ilaallu. Maalitu Yesuus akka Pharximoos karaa keenya darbe maal gaafanna laata? Maal gaafanna laata? Gaaffiin keenya adda baafamee beekamuutu isarra jira. Pharximoos garuu kan inni gaafate waan tokkicha duwwaadha. Arguu barbaada jedhe. Qaroo koon barbaada jedhe. Maaliif qaroon isaa yoo banameef hojjetattee nyaachuu hin danda'a. Kana booddee rakkinni isaa waan karaa bira isa teessisu miti. Kanaaf waan caalu fo'ate. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nama garaansaa cabe, nama garaansaa Waaqayyoon barbaade bira hin darbu. Fakkeenyaaf Maarqos 10:35-40tti kan nu ilaallu tokkotu jira. Yaaqoobii fi Yohaannis ijoolleen Zabdiyoos gara Yesuus dhufanii waan gaafatan qabu turan. Inni tokko mirga kee inni kaan immoo bitaa kee akka teenyuuf ati nu wayyami jedhan. Yesuus garuu maal isaaniin jedhe? Ani bita koos taanaan mirga koos taanaan namaaf kennuuf hin qabu. Kan kana kennu abbaa kooti. Garuu immoo jedhe waan kadhattan hin beektanuutti jedhe. Waan kadhattan hin beektaniitti jedhe. Pharximoosiin garuu kana hin jenne. Pharximoos nama Daawit ilma Daawit namaari. Yeroo sanatti maal barbaaddaa jedhe. Akka maal sii godhu barbaadda jedhe Gooftaa Yesuus Kiristoos. Ani fayyoon barbaada jedhe. Amantoota Waaqayyoo har'a tokkoon keenya Yesuus nu gaafataa jira. Maal akkan sii godhu barbaadda? Maal akkan isinii godhu barbaadda? Pharximoos namaari araara barbaade. Cubbamaa ta'uusaa jireenyi isaa gaddeebi'aa ta'uusaa waan beekuuf namaari. Yeroo kanatti Yesuusin arguun barbaada jedhe. Amantoota Waaqayyoo naannoo sana kan jiran Pharximoos duwwaa hin turre namoonni karaa bira ta'anii kadhataa turan namoota baay'eetu ture. Akka hundumti keenya beeknu har'allee taanaan naannoo magaalaa gurguddaa naannoo keessumaa karaa babal'aa namoonni irra deemanii har'a namoonni karaarra ta'anii kadhatan illee turaniiru. Yeroo sanas akkuma kana ture. Namoota baay'ee kana keessaa garuu Yesuusin onnee isaatiin kan arge, garaa isaatiin kan arge, amantii isaatiin kan arge Pharximoos duwwaadha. Jarri kun Yesuusin argine isaan bizinesii isaanii yookiis immoo horii isaa argatan sana ilaala. Yesuusiif bakka hin qabaanne, Yesuusiif attention hin laanne, Yesuusiif bakka hin kennineef. Kanaaf sagalee isaa ol fudhatee iyye. Ermiyaas boqonnaa 33:3 irratti gara kootti iyyi anis siifan deebisaa. Waan ati hin beekne, waan ati hin argine hundumaa siin godhatu jedhu ilaala. Kanaaf amantoota Waaqayyoo hundumti keenya kana beennee gara Waaqayyootti dhufu. Pharximoos irraa kan barru isa kana. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Pharximoos bira hin darbine. Garaa cabaa bira hin darbu Gooftaa Yesuus Kiristoos. Yaada gaddeebi'aa bira hin darbu. Namni Kiristoosiin bira dhufe utuu hin fayyin, utuu hin eebbifamin akka hin deebine Macaafni Qulqulluun nutti dubbata. Yohaannis boqonnaa 6:37 irraa yoo ilaalle
gara koo kan dhufu hundumtu waan isa barbaachisu hundumaa argatee deebi'a jedha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Luqaas boqonnaa 19 lakkoofsa 10 irratti gooftaan keenya isa bade barbaaduu akka dhufe nutti dubbata. Isaayyaas 61 lakkoofsa 1-3 yoo laalle waggaa dheeraa fuuldura gooftaan keenya tun dhalattiin fuuldura waggaa 600 kan ta'u Isaayyaas raajichaan kan dubbatame kaayyoon gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gara biyya lafaa kana dhufuusaa kan nu hubachiisu ture. Warra jaaman, warra duudan, warra dhukkubsatan, warra gaddeebi'oo misraachoo isaaniitti dhufuu himuu akka inni dhufetti nutti dubbata. Kanaaf amantoota Waaqayyoo yeroo waamametti Phaarximoos waan inni godhe tokkotu jira. Gaarii goonee hubachuun kan nurra jiru. Yommuu gara Yesuus dhufuudhaaf ka'e wayyaasaa achumatti gate jedha macaafni qulqulluun. Wayyaasaa qophaa miti macaafni qulqulluun waa'ee wayyaasaatii haa dubbatu teenyee yoo yaadnu korojoo qaba lafa waan itti horii sassaabbatu kanallee achitti gatee deeme. Har'a anaaf isin gara Yesuus akka nu hin dhumneef kan nu dhowwu maaliin? Tarii wayyaansaa sun isa dhowwuu hin danda'a ta'a. Tarii amanni mi'a isaa qodaa isaa sassaabbatutti Yesuus hin darbata. Carraan kun isarra akka hin darbineef waan inni hin goone hin jiru. Waan gochuu danda'u hundumaa akka godhetti nu hubachiisa. Kanaaf amantoota Waaqayyoo har'a anaaf isin gara Yesuus akka nu hin dhumneef fuula Yesuusin akka nu hin argineef kan godhu maaliin? Qabeenyaadha moo? Badhaadhina moo? Ulfina moo? Gammachuudha moo? Yookiis immoo gaddeebii? Yookiis immoo rakkina? Yookiis immoo iyyumatu gara Yesuus akka nu hin dhumne godha. Phaawulos akkuma dubbatutti jaalala Kiristoositti adda kan na baasu tokkollee hin jiru. Olii kunillee gaddeebiinillee eenyullee akkuma jedhu jaalala Kiristoos nu qaburraa adda kan nu baasu hin jiru. Kanaaf amantoota Waaqayyoo har'a kan nuyi ilaaluun nurra jiru maalinni? Har'atu Yesuus iddoo kana jiraatee maal sii godhu naan jedhee maal sii godhu yoo siniin jedhee maalitti dubbattu laata? Itti yaaddanii beektu? Yesuus karaa keessanitti darbe balbala mana keessanii irratti darbe utuu Yesuus garaa onnee keessaniitti dhufee darbe maalitti mattu Yesuusitti? Beektu waan kadhattan akka Yaaqoobii fi Yohaannis waa'ee isa darbu isa biyya lafaa kanaa mootummaa biyya lafaa kanaati yookiis immoo isa darbine kan Waaqaa fedha keenya itti manna laata? Amantoota Waaqayyoo Phaarximoos iji isaa qaamaan hin argu yoo ta'e illee garaansaaf onneensaa Yesuus hin arga ture. Amantiidhaan argaa ture. Amantiin humna guddaa qaba. Yeroo kanatti Yesuus yommuu inni arguun barbaada. Qaroo koo hundeeffachuu akka tinaa deebiftuun barbaada yommuu inni jedhe gooftaa Yesuus Kiristoos kan inni jedhe yoo laalle akka amantii keetii siif haa ta'u kanaaf dhaqi ittiin jedhe. Battaluma sanatti iji isaa akka inni fayyetti macaafni qulqulluun nutti dubbata. Kanaaf amantoota Waaqayyoo yoomiyyuu taanaan Yesuus sagaleen isaa qoricha. Yesuus akka nu bira hin darbineef yeroo hundumaa kan qophoofne ta'utu nurra jira. Gaaffiin har'a nu tokkoon keenya of gaafachuun nurra jiru akkuma sila dubbadde maal gaafanna Yesuusiin? Amantiin keenya maal fakkaata? Amantoota hordoftoota keenya har'a tokkoon keenya Yesuusiin waan gaafannu beekuutu nurra jira. Lammataa akkaataa ittiin gaafannullee beekuutu nurra jira. Carraa qabnutti dhimma ba'uutu nurra jira. Yeroo nu keessa jiru yeroo darbu yeroo fiigaa jiru Yesuus gooftaan dhufuudhaaf qophaa'eera. Ardiin kun biyyi lafaa kun nama nu ilaallu kun yeroo gabaabaatti hin darba. Isa hin darbine isa Waaqaatiif qophaa'uutu nurra jira. Kiristoos dhufuudhaaf guyyaa Yesuus dhufu maal qabannee fuula isaa dura dhaabanna laata? Har'aa amantiidhaan Yesuusin barbaannee maal sii godhu immoo jedhu fedha garaa keenyaa amantiidhaan isatti himachuun nu barbaachisa. Kana akka goonuuf
Waaqayyo hunduma keenya haa gargaaru. Ameen. Fayyaataa waan nu dhaggeeffattaniif Waaqayyo isin haa eebbisu. Hin kadhanna. Si galateeffanna yaa Waaqayyo waan nu goote hundumaatiif, sagalee kanas waan nu kenniteef, yaa Waaqayyo Gooftaa waan kadhannu akka beennuuf, yaa Waaqayyo hiree ati nuu kennite, carraa ati nuu kennitetti dhimma ba'uu akka dandeenyuuf humna hafuura qulqulluu nuuf kenni. Hunduma keenya eebbisi. Hordoftoota sagantaa kanaa bakka isaan jiran hundumaatti yaa Waaqayyo eebba keetiin isaaniin milladhu. Nagaa hunduma keenyaaf kenni maqaa Yesuusiin. Ameen.